marii biyyoolessaa irratti lammiileen Itoophiyaadhaan walii galuudhaan rakkina walii hubatanii jiru jedhame. Dargaggeessi aneetika mootummaati jechuudhaan qabeenya nama dhuunfaa saame hidhaa waggaa 2 fi ji'a 9tiin adabameeti jira. Iraan abjuu Tiraamp ulaa Hormuuzii wal qabatee qabu yeroo dhiyoodhatti ni sirreessina jette. Jalqabarratti ka hordofaa turtan ijoo oduuti daawwattoota keenya bakka jirtan maratti nageenya isin haa ga'u miidiyaa keessan waliif TV irraa oduu sa'aatii kanaa ka isin himaa jiru an oduu muusaatii kallattumaan gara bal'ina oduuttiin dabara. Marii biyyoolessaa irratti lammiileen Itoophiyaadhaan walii galuudhaan rakkina walii hubatanii jiru jedhame. Marii biyyoolessaa Itoophiyaan geggeeffachaa jirtu kana irratti lammiileen Itoophiyaadhaan hundi walii galuudhaan rakkina walii hubatanii jiraachuun isaanii himamaati jira. Hawaasni Itoophiyaa bakka bu'ee wal arguudhaan maddeen rakkootii fi furmaata barbaaduudhaaf ijibbaachaa akka turan hoggaa ta'u marii biyyoolessaa adeemaa jiruu fi gama xumuratti dhiyaatee jiru kanaan ammoo lammiiwwan biyyattiidhaan wal hubachaa jiraachuun isaanii ifoomeeti jira. Namoonni garaagarummaa yaadaa qaban wal fuuldura ta'anii yaada wal falmuudhaan wal qajeelchuudhaan guddinaa fi cimina olaantummaa yaada mo'ataadhaa biyyattii kan agarsiisu jaameeti jira. Tooftaan koomishiniin marii biyyoolessaa itti mariisisaa ture namuu quuqaa garaa fi hawwii fi fuulduree Itoophiyaadhaa akka ibsu taasisuun isaa ka'eeramee jiru hoggaa ta'u mariin biyyoolessaa shaakala sirna dimokiraasii Itoophiyaadhaa kan cimsesi jaamuudhaan ibsameeti jira. Mari'attoonni fedha isaaniitiin yaadaa fi gaafii walii hubatanii jiraachuudhaaf akkasumas ammoo yaada isaanii bilisaan ibsachaa turuunis ifoomee ka jiru hoggaa ta'u seenaffamoota garaagaraa biyya kana keessatti turan irratti mari'achuudhaan dabni seenaa akka qajeeluuf yaadni mo'ataan wal hubachiisuu isaaniitis ibsaniiti jiru. Koomishiniin marii biyyoolessaa dhiibbarraa bilisa ta'uun isaa ammoo marii kana qindeessuudhaan sadarkaa xumuraatirraan akka ga'u taasiseeti jiras jaameeti jira. Mariin biyyoolessaa kun ammoo Itoophiyaadhaaf seenaa haaraa qabatee akka dhufu abdiin olaanaan irratti darbatameeti jira. Yeroo ammaan tana ammoo mariin biyyoolessaa boqonnaa xumuraa keessa jiraachuun isaa ni yaadatama. Kantiibaa Adaanech Abeebeedhaa paarkiin Araadaa carraa hojiitii fi turizimii guddisuudhaaf gahee olaanaa qaba jedha. Paarkiin Araadaa magaalaa Finfinnee keessatti ijaarame carraa hojii uumuudhaa fi turizimii guddisuudhaaf gahee olaanaa qaba jechuudhaan kantiibaan magaalaa Finfinneedhaa Adaanech Abeebee beeksisteeti jirti. Kantiibaa Adaanech Abeebeedhaa ergaa fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti maxxansaniin paarkiin Araadaadhaa kennaa magaalaan Finfinnee hawaasaaf walqixxummaan dhiyeessite ta'uudhas ibsiteeti jirti. Paarkichi kutaalee hawaasaa hunda karaa hammatuun bilisaan kan dhiyaate bakka tajaajila waliinii ta'uudhas kantiibaa Adaanech ifoomsaniiti jiru. Paarkichi lammiilee hedduudhaaf carraa hojii bal'aa uumuudhaa fi turizimii guddisuudhaan dinagdee waliigalaa keessatti gahee olaanaa kan qabu ta'uu isaa kantiibaan eeranii kan jiran hoggaa ta'u hawaasni yeroo isaa maatii fi hiriyoota wajjin paarkii Araadaa bareedaa kana keessatti haala gaariin akka dabarsanis hawaasa afeeraniiti jiru. Magaalaan Finfinneedhaa misooma qarqara daandiidhaa ijaaraa jirtuun magaalota biyyattiitiif hojii misoomaa fi hawwata turizimii akkasumas ammoo miidhagina magaalaadhaa akkaan hawwataa ta'e ijaaruudhaan sadarkaa qabatteeti jirti. Dargaggeessi antika mootummaati jechuudhaan qabeenya nama dhuunfaa saame hidhaa waggaa 2 fi ji'a 9tiin adabameeti jira. Dargaggeessi antika mootummaadhaatiin jechuudhaan qabeenya nama dhuunfaa saame hidhaa cimaa waggaa 2 fi ji'a 9tiin adabamee jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Himatamaan maqaan isaa Falmii Shibbiruu Waldakidaan jaamuudhaan beekamu badhaadhina isaaf malle argachuudhaaf jecha sobaan humna tikaa biyyoolessaa mootummaa of fakkeessuudhaan godina Wallaggaa lixaa bulchiinsa magaalaa Gimbii ganda Gaaddisa Odaa bakka addaa mana barumsaa Adventistii Gimbii sadarkaa 2 jaamuudhaan beekamutti nama dhuunfaa irratti saamicha raawwachuu isaa qajeelchi poolisii godina Wallagga lixaa beeksiseeti jira. Himatamaan kun guyyaa gaafa 15 ji'a 9 bara 2018 tilmaamaan waaree booda yeroo sa'aatii 9 fi cinaa ta'utti miidhamaa maqaan isaa gabaasa kana keessatti hin eeramin ganda baadiyyaa irraa gabaadhaaf magaalaa Gimbii keessa deemaa jiru humnaan qabuudhaan baajaajii yaabsisuudhaan
jechuudhaan ati ni hidhamta sin ajjeesa jechuunidhaan sodaachise qabeenya miidhamaa kana moobaayilii gosa Samsung tilmaamaan qarshii 28,000 baasu akkasumas ammoo maallaqa callaa qarshii 5,000 saamuun isaa ifoomeeti jira. Himatamaan kun eega saamicha kana geggeesse booda ammoo miidhamaa kanaan ammaa kaasee magaalaa kana keessatti sin argine sin ajjeesa jechuunidhaan sodaachisee turuun isaatis eeramee ka jiru hoggaa ta'u waajjira poolisii bulchiinsa magaalaa Gimbitti dhiyaate eega galmeen qorannoodhaa shakkamaa kana irratti banameen booda ammoo poolisii fi abbaan alangaatiin qoratame eega xumurame booda himanni banamee mana murtii aanaa Gimbiitti dhiyaachuudhaan dhaddacha gaafa guyyaa 12 ji'a 12 bara 2018 oolen himatamaan kun hidhaa barsiisaa isaa fi fakkaattota isaa ni akeekkachiisa ittiin jeen adabamee ka jiru hoggaa ta'u manni murtii aanaa Gimbiidhaa dhaddacha oole kanaan adabbii hidhaa cimaa waggaa 2 fi baatii 9tiin adabee jiraachuu isaa qajeelchi poolisii godina Wallagga Lixaa beeksiseeti jira. Gareen ispoortii baankii daldala Itoophiyaadhaa waancaawwan 59 ka argatee jiru baankiidhaa kenneeti jira. Gareewwan ispoortii baankii daldala Itoophiyaadhaa kunniin waancaawwan injifannoo argatan kaleessa galgala jechuunis ammoo gaafa hagayya 18 bara 2026 hoggansa baankiidhaatitti kennanii jiraachuun isaanii ifoomeeti jira. Sirna kana irratti bakka bu'aan pirezidaantii baankii daldala Itoophiyaadhaa obbo Efreem Makuraadhaa haasaa taasisanii turaniin baankiin daldala Itoophiyaa itti gaafatamummaa hawaasummaa isaatiin guddina ispoortii biyyattii keessatti gahee olaanaa baachaa kan jiru ta'uu isaa ibsaniiti jiru. Baankiin daldala Itoophiyaadhaa garee kubbaa miilaa atileetiksiidhaa fi kanneen biroo dabalatee gareewwan ispoortii 8 hundeessuudhaan guddina ispoortii Itoophiyaa keessatti gahee isaa ba'aa akka jiru ibsamee ka jiru hoggaa ta'u pirezidaantii waldaa ispoortii baankii daldala Itoophiyaadhaa obbo Miidhagsaa Tolosaa baankiin daldala gama hawaasummaatiin qooda olaanaa bahaa jiraachuudhaa fi addunyaa ispoortii keessattis ammoo gumaacha mataa isaa taasisaa jiraachuu ibseeti jira. Baankiin daldala Itoophiyaadhaan miseensota gareewwan ispoortichaa injifannoowwan adda addaa galmeessisan badhaaseeti jira. Kongo keessatti lakkoofsi namoota dhibee Iboolaatiin qabamanii 5,000 taree jiraachuun ifoomeeti jira. Riippaabilika Dimokiraatawaa Kongo keessatti lakkoofsi namoota dhukkuba Iboolaatiin qabamuun isaanii mirkanaa'ee jiru 5,000 caaluun isaa ibsamee ka jiru yeroo ta'u weerarri dhibee Iboolaadhaa biyyattii keessatti ka'e kun gaaga'ama hedduu lammiiwwan irraan ga'aa jiraachuun isaatis ifoomeeti jira. Weerarri dhibee Iboolaadhaa Kongo keessatti yeroo 17ffaaf ka'e kun lakkoofsa namoota qabamanii ilaalchise seenaa biyyattii keessatti isa guddaa ta'uun isaatis ifoomee ka jiru hoggaa ta'u gabaasni ji'a waxabajjii gama dhumaa keessa bee weerara dhibee Iboolaadhaa kanaan Kongoon marsaa hedduudhaaf wal duraa duubaan biyya qabamaa jirtu ta'uu isiidhaatii fi weerarri marsaa 17ffaa ammaan tana biyyattii mudate kun ammoo weerara akkaan hamaa ta'ee fi weerara cimaa ta'uu isaa ibseeti jira. Xumura torbaan dabreetitti ammoo lakkoofsi namoota du'anii 2,378 ga'uu dhaabbanni fayyaa hawaasa biyyattiidhaa beeksiseeti jira. Dhibeen Iboolaadhaa marsaa 17ffaadhaaf Kongoo weeraree jiru kun ammoo sanyii Iboolaadhaa bundi bugyoo jaamuudhaan beekamu hoggaa ta'u sanyii Iboolaa gosa kanaafis ammoo talaalliin yookaan qorichi mirkanaa'ee akka hin jirre ifoomeeti jira. Oduu xumuraatiin Iraan abjuu Tiraamp hulaa Hormuuzii wal qabatee qabu yeroo dhiyoodhatti ni sirreessina jette. Doonaald Tiraamp hulaan Hormuuz kutaa bulchiinsa haaraa Ameerikaatii jechuu isaa hordofe ministeerri dhimma alaa Iraan Kaazim Gaaribaabadii abjuudha jechuudhaan Tiraamp qeeqeeti jira. Doonaald Tiraamp akkuma galoo galaana Pershiyaa sirritti barreessuu barate waa'ee hulaa Hormuuz abjuu inni qabu yeroo dhiyoodhatti ni sirreessina sirritti isaan barsiifna jechuudhaan pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampitti masaraan Teheraan dhaaddatee ka jiru hoggaa ta'u Tiraamp fakkii miidiyaa hawaasaa isaa Truth Social irratti hulaan Hormuuz maxxansee ka ture hoggaa ta'u kutaa bulchiinsa haaraa Ameerikaa jechuudhaan barruun inni irratti maxxanses addatti dubbii ijoo ta'uudhaan miidiyaalee hawaasaa irra naanna'aa turuun isaa ni yaadatama. Ministeerri itti aanaan dhimma alaa Iraan fakkii kana irra deebiidhaan qoodee ka ture hoggaa ta'u ministeerri itti aanaan dhimma alaa Iraan fakkii kana irra deebiidhaan qooduudhaan Tiraamp fakkii maxxansan kanarraa ni baratu jechuudhaan barruu Tiraamp kanaaf
Iraan dhaaddatteeti jirti. Ministeerri dhimma alaa Iraanitti itti aanaa kataan Kaazim Garibaadii ammoo wanni Tiraamp godhaa jiru kun guutumaan guututti abjuudha kajaan yeroo ta'u abjuu isaa kana ammoo yeroo dhiyoodhatti ni sirreessinaaf jechuudhaan Teheraan dhaaddatteeti jirti. Gama kaaniin ammoo afayaa'iin paarlamaa Iraan Mohammad Bagar Galibaaf gama isaaniitiin Ameerikaan waliigaltee Iraanii wajjin taasifte hojiirra oolchuu baannaan hulaan Hormuz akka hin banamne jala muranii beeksisaniiti jiru. Egaan daawwattoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduu isin biraan gahaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaalee fi qophiileen Waliif TV kaafan itti ufanii yeroo gaarii qabaadha.